masayo bilchese base kana kesi godere chuda la mashallah da kana mo za ta rinan ba toranin kesi jira chuda jechuudha piizaa jechuun deemaadha akkasitti hunduqeetiidha akkasi gaamee waliin ilaallu inshaalla kunoo akkasitti mummuranna jechuudha dura diriirfannee jechuudha naannootti kunoo akkasitti qajeelfanneera kunoo akkasitti mummuranna jechuudha kunoo wanta kanaa mummurra jechuudha kunoo akkasitti mummurra jechuudha mummoo jechuudha salsaa saara naqanneerra kan biizaa jechuudha kanammoo gatii zaatarra ta'ennaan irra nannu jechuudha hamalaa jechuudha kana sadan qopheeffanneerra kun lammaffaadha kun immoo sadaffaadha jechuudha akkasitti mummuranne jechuudha xiqqoo yoo lafa keenya homaa isaatiif ol qofaa jechuudha achi kaane jechuudha wanta kana irra nannaa jechuudha amma gaachuudha kana dura naqannee kaaneerra amma wanti nu hafe jibina mozzarellaa jechuudha chiis mozzarellaa qofa nu hafe jechuudha ganaa kanammoo jechuudha zaatarii daangoona jechuudha kana kunoo baaseera jechuudha amma kunoo akkasitti jechuudha madii massee furaniin keessaa baaseera ammoo diizaayinii kanan hojjetaara jechuudha amma gaafinneerra jechuudha jennee